Ashama harka fuunee akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya warreen addunyaa mararratti argamtan hundi keessanuu bakka afkalatti jirtanitti nageenyi kabajni jaalalli isiniif haa baay'atu isiniin jechuu barbaada. Warreen Oro MP2 jalatti argamtan guyyaa arraantanaa kana walitti deebineeti jirra. Egaa maarree kallattuma viidiyochi kun isin qaqqabeen subscribe like share godhaa jechuu barbaanna. Guyyaa arraantanaa kana mata duree ilaalcha jedhu qabannee dhufne. Egaa maarree ilaalcha jennee kara biraatti osoo hin deemne ilaalcha kallattumaan waa'ee leencaa kan waliin ilaalu ta'a. Waa'ee ilaalchaa irratti jechuudha. Ilaalchi namaa akkami, ilaalchi bineensota akkam isa jedhu wantoota hunda kan murteessu ilaalcha keenya jechuudha. Kanaaf leenci mootii bineensotaa ta'uu hundi keenyaa hubeenya. Dheerateeti moo maaliif kan mootii bineensotaa ta'e? Gabbateeti moo guddinaan kan mootii bineensotaa ta'e? Kana jennee adda baafnee haa ilaallu. Yoo guddina qabaatee osoo hin taane kanneen akka arbaatu jira. Yoo guddinaa jenna yoonii fi dheerinaa kanneen akka satawwaatu jira. Yoonii fi aylii yookaan gamnaa kanneen akka jeedalaa yookaan jeedala diimtuu isa jedhamtuutu jira jechuudha. Yoonii fi fiigicha yookaan utaalchaa kanneen akka qeerransaa qabna. Duuba maaliif mootii bineensotaa ta'uu dandeenya? Attituudii inni qabudha. Ilaalchi inni qabuutu mootii bineensotaa isa godhuu dandeenya. Kana yeroo jennu fakkeenyaaf inni takkaffaan ilaalchi isaa ilaalchi akkamiiti? Riskii yookaan balaa isatti dhufte hundaa'u fudhachuudhaaf isa qophii ta'edha jechuudha. Leenci rakkoowwan isatti dhufte kamuu fudhachuudhaaf qophiidha, of qopheessi jechuudha. Kana gaa kan mootii bineensotaa isa godhuu dandeenya. Waa baay'ee takka namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf. Akkasuma leenci yeroo kamiyyuu hin sodaatu. Aarsaa isarra jiru hundaa'u kafala jechuudha. Maaliif ilaalchi isaa mootii bineensotaa isa godhuu dandeenya. Wantoota isa dhufuuf sodaa takka malee kan jiraatudha. Baay'ee takka namatti tola, baay'ee takka nama gammachiisa. Kana wanta kan hoggansiisu kan wanta takka keessatti galmaan nu gahu attituudii yookaan ilaalcha keenya. Fakkeenyaaf yoo guddinaa kanneen akka arbi guddina qabu garuutu murteensaa yookaan ilaalchisaa aarsaa kafaluudhaaf leenca hin gaane hundi isaaniitu. Jeedallee yoo fakkeenya fudhanne aylii yookaan gamna shaatira isii taatedha. Garuutu leencichi aarsaa wanta kamiyyuu kafalee kan inni uumameef sodaa waan jedhan irraa bilisa.